ko inuma gungumti aannan machoftee aannan machoftee la machoftee gum af hidhum shi sosocho amali waa tokko dubbat himmachoftee ani bidina dani eli dani jedhu ani ilqaanaadhaan niiti kana baasii dubartii kana baasii gaangeen kun ishee silaa siin deessu silaa homaa siin gootu baasii jedheen namichi kun na dide ana mucaa kan isaadhaan ana phiniinaa marrakkate kanaaf ishee qallabaa qoy ani yuushiifin ani mucaa ijoollee torba dee ani mucaa ijoollee torba dee kun akkasitti abbaan manaa ijoollee torba kun namarraa hin qabu jaallata malee akkanuma hin dhaltu hin buustu waa tokko hojjettu akkasumaaf mana teessee midhaan kee fixxee baasii dubartuu machooftu kana jedhee nadidee hilqaanaan nadide hin dhagahu aanna gungumin jedhe hinum gungumdii mushasacha naman duuchi ani ijoollee torba qaba kun sinta ajjabe aanna gungumtuu yabachoftu sadaqteemmoo Anna giftii ko sadaqteemmoo aannan maal taate aannan dhumaastu boochisa maaluma si boochisa aanna ijoollee dhabdee mana kootii baay'ee siin hin jenne ani ijoollee torba siin caalu aanna maaltu si boochisa ana abbaan manaa kee siin jibbinee siin jaalladha ijoollee torbarra siin caalaan abbaan manaa kee maali boochaa waaqayyo guyyaa ani ijoollee 10 siin caala haanna maaltu si boochisa haanna maaltu dubartiin tokko baala boochi qoy ani kanan jedhu waa sii biteen dhufee siin jedhe waa sii biteen dhufee waan rakkoon jirare ani si jibbeera ilabee waan sii bitee dhufe kana laabanii taluu waan sii bitee dhufe kanas keessaa waa ilaalladhu ijoollee torbarrayyuu siin caala hanii siin jedhee ati dubartii baay'eetti dubartii waaqa jaalattu dubartii waaqa ishii jaalattu dubartiin uumaa ishiitti abboomamtu dubartii hunduma caala beektuudha siin jedhe dubartii tidaarii ishii qabachuu beektu ani yooman si jibbe Iriidhaan si jebaateyyuu rakkoon qabu ani abbaan manaa kee siin jibbinee siin jaaladha ijoollee 10 siin caala waanuman phiniinaadha bitu kunoo siifis bitee dhufe as keessa ilaalladhu siin jaaladha oduu namaan dhagayiinaanis ani dhirsi kee hilqaanaani siin jaaladha dhageeffadhu koo jaalalli koo yoomiyyuu ija ala ila Abni waan gaa'ela wajjin godhateef miti ala kan argatu ala kan namaa kennu Rabbi Waaqayyo gooftaa Yesuus immoo gaafa Addaamiif Heewaan walii kennu ilmoon isaan jidduu hin jirtu isaan walitti dhufanii Waaqni immoo ilmoo kenne maal jechuudha ani yooman si jibbe maaliif ati akka namaa dubartii abdiin qabnee kutatta maal ati nama abdii qaba ati dubartii baay'eetti ogeetti kanaaf waan barbaachise siin bita kunoo suuqii soo dhaqee ishiifis akkuman siifis bitee dhufe kanaaf dubartii ogeetti bareeddu haadha manaa koo aanna si jaaladha abbaan manaa kee ilqaanaan hin gaddiin siin jedhe Hello. Ecco. Essay. Nuti tolen bashannanna. Haadha ijoollee torbaa nu godhe. Essay nuti haadha ijoollee torbaati.
Kashi gungumaan deemnu sakkaaraa miidha haannaan sakkaaraa miidha gungumti kanuma hidhiidhuma ishii sosocho'a hin sakkartee xaaluma ishii meeqa ishiin dhugde waan dhugde san deemee of keessaa baasii jennee niiti sakkaaraa kana baasuu didee namichi kun laal waan naa bite hundumaa ishiifillee bitee dhufe na guggube piniina na guggube ana piniina guba ana haadha ijoollee isaa torba kan ta'eef ishiin homaan qabdu ishiin sakkaaraami afaan ishiitiin gungumaa deemti maal kan ta'e amma niitii kana akka inni baasuun ishii godha akka inni baasu ijoollee qabdu gaangeen kuteessee qallabamti kanaafiyyuu haa deemtu iskii mee waan ishiin fidduun arga ishii dhiise anuma jaallatan immoo nan ishii gugguba kishiin midhaan hin nyaanne galgalas ganamas akka ishii midhaan hin nyaanne ishii godha ishii niitittii kana haa baasu niitittii sakkaraamii kana baasin jedha ana piniinaa ijoollee torban da'eef ishiin sakkaraamii mana bahin jedha namicha gowwaa maal seetee waan nanaa bitee ishiifis bitee dhufa nan jaaladha hanna jedhe isaa jaanjessu haa baasu nuti ijoollee torba qabna kaan dhabee sakkaree afaaniin hidhii gungumaa deema wayii anna bortolaako nami bortolaako nami nam sadeeko bortolaako nami bortolaako akka haanna barana haannaa dhumarguma kuna haannaan guggubatte kan qabu kun akkatti baattate deema kun akkatti baattate bortola ay bortolaako haanna maal fiddaga ati gungumi anatu siidhalee ilmoo siidhalee ni dubartittii aannan sana baasii jennaan dide namichi ja'aan kun midhaan lagachiise aannan midhaan lagatte ceepha'ee bambalaa kun aana qofaa jaallata aana qofaa lubbuutti nafse kirri lubbuu ija koo qaroo koo lubbuu konaan jedha kuna kan akkasuma jechisiise immoo ishii kana lubbuu koo hurrii koo bortolaako mucaako kana kun namni dhaan lagattee sakkaraamii midhaan si lagachiisee ilmuni kun bisisti haannaa sakkartee hidhiidhumu shibicha mam jetti naman jaanjessi isayyummoo hin kadhatti galgalas ganamas gooftaani yesuusni inni isheen kadhattu mee waan ishee godhuufi arginu haanaadha ijoollee torbaa kun hojiirra ala bashannane bortolaakoo ka'a bortolaakoo haadha kee yaa mucaakoo bortolaakoo yoo birraa ta'e irratti tora kuu baatee laali yoo naqaa ata kiyyaa naannis akkasa haannaa ja'aan jirtu coolagdee iddoo kana gubadhu dhahanna gubadhu isaa fidda irsi kee amman si ari'achiisa midhaan iyyuu si lagachiisa kan beekuu dhala ishee an dubartoota koolachuudhaan jaaladha. Qiniinaa soo ta'ani xaxxafee garaa kee waaqatu kenneef. Aannaas yoo ta'e ani abbaan manaa ishii nan jaaladha. Of eeggadhu dubartii nana isa haannaa ceephaatu of eeggadhu. Elaa haannaa waan asii bitee dhufe laati.
ani wal isinin caalchisu ala yoo ta'e kan namaa kennu waaqayyodha malee namni xaxxafee garaa namaa keessan kaa'u. Kanaan hin dogoggorinaa. Waan ala dhabdeef haadha manaa kee ari'attee waan ala qabduuf haadha manaa kee jaalatte jechuun humaa rabbii kee waaqa keessa si hume wajjin walitti buute jechuudha nama. Nagaama sila nagaama sagaleen koo waaqni kenna. Namni waan gaa'ela godhateef dhala qabaatee bultii waan ijaarrate qofaaf haadha manaaf abbaa manaa waan wajjin jiraatan qofaaf ilmoo godhatu jechuun hin danda'amu. Maaliif jennaan ilmoo kan kennu Rabbii waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos humaa keenya. Kanaaf namni baay'een sababii ilmoo dhabeef haadha manaasaa akkam jaalatu hari'ata. Ilmoo humaa kenna. Humaa faana waliin lolii nama. An dubartii koo dhaan jaaladha. Dhaan jaaladha. Kunoo ishii kanaafis ishii ilmoo qabduufis ishii ilmoo qabneefis kennaa biteen gala. Daadhii maafa wal caalchisaadha manaa kula. Kuni kan beerran kulachuuti. Ilma waan dhabdeef jibba anaa ijoollee kudhanirra siin caala lammata. Dhiniina ijoollee kee qabattee aanaa ceephaatee doorsista yoo ta'e ana faana wal dhabda. Ani aanaa nan jaaladha. Sababii ilmoo hin qabneef ani aanaa hin jibbu. Maaliif seeta waaqayyo guyyaa tokko aannaafis dhala kennuu danda'a. Kanaaf waan ishinitti aannaan dubartii amanamtuu, dubartii waaqa jaalattu, dubartii kadhattu. Ati sii guyyaa tokko humaa kee kadhatu argeen beeku gadi hin jettu. Dubartii safuu hin beekne ati. Kanaaf ani aannaa nan jaaladha. Sis nan jaaladha. Kanaaf kunoo sillachuufu kennaa qixaan bitee dhufe. Ishiifis siifis wanti wal caalchisu hin jiru. Kanaaf of eeggadhu haa aannaan ceepha'ini midhaan lagatte kunoo aannaan midhaan nyaachuu didde. Sababa eenyuuf? Sababa kee. Ani hilqaanaan nan jaaladha aannaa. Haadha manaa koo haadha manaa bayeetti ogeetti haadha manaa humaa ishii jaalattu. Kanaaf aannaa ceepha'uu irraa of eeggadhu. Sitti meeraani. Hello. Hello. Oh. Toltu. Akkam. Anamu. Ani. Penina. Penina. Penina mana ilqana. Ishee haadha ijoollee torba. Haadha bashannantu. Inni takka nama teenyee midhaan lafarraa finna sitti fakkaate. Deenye. Dhirsa keenya boonsine. Kennaa maali? Anaaf malee ishiidhaan hin bitu. Eelii immoo ilqaanaa immoo ilqaanaan hannaadha kennaa bitee dhufee. Lakki kan maali ishii kennu? Hello. In kennu ishiitti hin kennu. In kennisiisu. Ana kan dhala qabu. Anaaf kenna ishii haadha ijoollee torba. Ishii anaaf ijoollee torbaaf kenna malee isaa ishii hin kennu. In kennisiisu namicha kana akkan ishii jibbuun godha. Gooftaa Yesuusiin ishiin itti amante. Ishiin qaanessu in argina ka. Anaadha ijoollee torbaa caala homtuuyyuu baran qabu. Midhaan lagachise boochise ceepha'e midhaan lagatte haannaa sakkaaramtitti. Kennaa in kennisiisu. In kennisiisu. Kennaa inni bitee dhufe moo in kennisiisu akkana jedhe. Dhufaa jira. Maal fa'a bitee? In kennaare haannaadha. Bakka akka inni hin kennine dafeetaniin galee ijoollee koo dafee giditti babbaasa. Yeroo sana naheetu mana haannaayyuu dhaquu dhiisa. Ishi bakka dhufaa jira.
fan bitee kule kana haannaafan bitee kana ammoo inni naafan bitee kana beerran kola chunan jaaladhaan nan kennaaf kana bini naafan bitee kana ammoo aannaafan bitee isaan lachuu qixxeen jaaladhaan ammas immoo kunoo kana ammoo bini naafan bitee kana bini naafan bitee kennaanani biteef kunoo qixa kunoo shittoos tokko biteef tokko isaan lachuu qixaan jaaladhaan odeessiti biniinaa dhaallechuu keeti ila kun kan biniinaati kun kan aannaati isaan lachuu dhaan jaaladha kennaa lachuu isaanii qixa kunoo qixaan biteef kun shittaa kun baatee waan dubartoota barbaachisu waan hundumaa waan nyaatarras yoon bite qixuma qixan kennaaf ilmoo waan namaa deesseef ilmoo kan namaa kennu waaqa malee namni xaxxafee garaaf hin gaa'u kanaaf an dubartii koo lachuu nan jaaladha dubartii koo hin tuqin midhaan lagattee of eeggadhu an dubartii koo ijoollee 10 iyyuu siin caala of eeggadhu Urtula. Midhaan kun haraftee urtulaa koo aannan guggubattee aannan ishii sakkaaraami. Isa dhugde deemtee of keessaa naqxu sakkarteen gungumti matsaaficha qabattee mabjetti gungumti sakkarte ana akka kootti deessee bashannantu akka kootti deessee finjaalachistu nuti kolfina afaan keenya dubbanne hidhiidhum shinichaa mamemi jetti sakkarte dhuqii of keessaa naqee isa dhugdee haanna yaali ishinaadha koo lachuuyyuu fudhattu lachuuyyuu kennaa kana lachuu kanallee taanaan hin fudhattu maal buuste midhaan nyaatte lafarraa fixxee midhaan nyaatte lafarraa fixxee malee maanni wanti ishiin buuste ani koo ijoollee torba dhaleen gammachiisee bamana koo gammachiisee mucaa koo baadhee laale wal bashannanee ijoollee torba midhaan lagatte midhaan ishii lagachiise caqacaquu guddinaa hidhiidhum ishii sosocho'a hin kadhatti sayyuu mee mana mashiin argattu argina caqacaq si gugguba ganaan si gugguba midhaan miti kan si lagachiisu ganaan eeliyyuu hilqaanaan iyyuu akka mana kee dhufne godhaa geesse miti kana lachuu ana fudhata hin kennu hin nyaatta kootu hin bitu niitii kana baasa birraan jedha baasa birraa niitii kana baasi niitii kana siin dhaltu
mi'aan kee teessee fixxu kana nan jaaladha jedhe namicha gowwaan kun ana isaa dhale ana haa jaalatu ishee eessaa fiddii garaadha ishiti lammatayyuu deebite ilmoo hin argattu ishee ani ijoollee torba bashannanee kuna nan bashannanadha ijoollee torba haadha ijoollee torba nan bashannana kam ani kun argadhe kaan immoo gunguma bashannana katti kokkolfina kunuunti. utuu sintaane toorarran jiru turen maqaan koo siitu dhaabbannaan mul'achuu dideeman iddoon mudaa koo jaalala keenan jaallatame mani fuula namaatti siitu jiraafanii lubbuun jiraadhe ka ammarraatti nagaa koo hundee jireenya amanannaa koo Yesuus naaf qabeenya nagaa koo hundee jireenya amanannaa koo Yesuus